ስቆሽሽ ሚያጠራኝ ጎድሏል ብሎ ማይተው እዝነቱን ከማደል ዳይማ ይሰስተው Kabajamtoota hawaasa keennaa, jaalatamtoota keenna, warra diinaa ofii ija adii fi gurraattiin laalee balaa irraa tiiysu, warra kabajaa fi hormanni dhala ilma namaa ka dhiiraa dubartii isa biratti eeggamu. Hundi keessanuu assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kana jennee eega irraa baane haajatu isinitti nu fide. Haajaan isinitti nu fidde kotteen deemneen dhufne. Qur'aana Rabbii yaabbannee isinitti dhufne, isatu naqattoo nu dhawatee nuun deema. Jetti hin argitanii mirga kiyyaan Ustaaz Sa'ad Ali Muhammadii fi gara kiibaatiin bitaa kiyyaan Ustaaz Ibsaa Hasan. Martinuu ilmoolee tiyya silaa jara dubbata. Boruu ofiitiif anaan dura dubbadhu naan jette. Nama ardha namarra ejjete bor ka biraattu isarra ejjeta. San kitaaba Rabbii beeyti saniif. Fojoon yookaan komiin takka ta anallee wayta dhagahe shuukaneessite. Tana dura gadi baatee haawwota durba teenna, kabajamtoota dhiirriinii fi ulamaa'a keenna fagoo kalutti nama haadha qabuu fi obboleettii qabuuf niitii qabuuf ilmoo dhalee qabu shuukaneessite, kabajamaa obboleessa keenna Ciisaa Rattaa irraa argamtee qalbii teessan cabsite. Ammuma tana natti himanii jama'aan kun naannessanii na qabanii Masjidun Nuuritti waan kana teessisanii natti haasayanii namni martinuu haga dhukkubsate dhukkubsatee ajrii mu'minaa qabaachuu isii irratti walii galle. Mu'minaa ajrii qabaachuu isii irratti walii galle. Isii san fuula Rabbiitiif jecha ilmi kun nama guddaa kaleessa gamada heddu jire cicciree gara islaamummaa dhufe. Eega dhufellee ulamaa waliin ture. Eegasii caalima guddaa nama sirna qabutti dhalate. Nama maraa qalbiin dhaabatteet mucucaarraba kiyyaati inni jennaan haasawa kana hawaasa keenna dhaqqabsiisuun dirqama nutti tahe ajaja Rabbiiti. Isin martinuu dhiifama haa nuu taataniif akka waan hin dhagahiniititti of dhageessisuu dhabdanii, akka waan hin arginiititti agaree of dhooggitanii, afownaa lillaahi fuula Rabbiitiif. Namni gaafa mirga argate, namni Rabbitti amane gaafa mirga argate namarra ta'a. Mu'minni carraa duniyaatitti hin fayyadamu. Waan asii soorata godhatu fuula Rabbiititti achi dabarfata. Osoma anjaa qabdan liwajhillaahi jettanii afownaa lillaahi haa jettanii fi nama osoo anjaa qabu afownaa lillaahi jedhe hulan jannataa 80 banamtee isa eeydee tafeeten seeni jedhaan jedhe Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Huural eeynii gadi yaasee tafeete keessaa filadhu jedhaan jedhe. Fuula Rabbiitiif jecha awfii haa gootanii jidduun warra shahaadaadha. Jidduun ujoollee jaami'aa Nabi Muhammad irraa baate rijaalihim wa nisaa'ihim. Jidduu warra Rabbii tokkocha shari'aa takkittiidhaan jihaa tokkotti gara galee gabbaruu tokko haa taatu jechuutu isinitti nu dubbise. Namni fojoon sun irraa dhalatte Iisaa Rattaati. Isa kanatu kalimaa ummata keenna dhaqqabsiisuuf deema. Obboleeyyan kiyya itti haa dabaltu, eegasii yaada xumura isarraa argattani. Bismillaah Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Hawaasa keenna ulfaataa qaali Ulamaa'a wajjiin argamna Sheikh Abdusalaam Khadiir Sheikh Ibsaa Hasan akkasuma Iisaa Rattaa ka guyyaa kaleessaa isin mufachiiseetiin ture jechuudha. Shabaaba lafaa dhufa jira lafaa cufa jira. Wanni ani kaleessa dubbadhe sun dogongora hin dogongore. Hawaasni Islaamaa ka addunyaarra jirtanii fi ka lafarra jirtanii fi ka onlaayinirra jirtanillee dhiifama isin gaafadha jedha afaanuma isarraa dhageettan baarakallahu. ሰላም አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ብዙ ነገር ተወርቷል አውርተዋል ማለት ነው ኡስታዞቹ። ስለዚህ እኔ ማብዛት እና ማስረዘም የለብኝም አጠር አድርጌ ልናገር። እኔ ወላሂ እንደ ምክር ነው የወሰድኩትና እኔ ብዙ ነገር አውርቻለሁ። እንደ ምክር ነው የወሰድኩትና እናንተ ወንድሞቼ ናችሁ። በዚህ በኩል ከወሰዳችሁት አፎ እንድታደርጉልኝ እጠይቃለሁ። Jechi kaleessaa obboleewwan fi obboleettii tiyyaa mufachiiseera waan ta'eef kanarratti jecha anillee jechi jedhamuun qabne jedhee sababa emotional ta'uu danda'a. Kanaaf dhiifama kan gootan isin gaafadha dhiifama. Barakallahu fiik.